dammallaashiif kannitanii jechuudha lafa. Haadha Oromoo lafarra diidaniiti itti aanaa keetiif kannitanii jechuudha. Haadha Oromoo manarra diidaniiti Aadan Faarahi lafa san kannitan hektaara meeqa. Haadha Oromoo manarra diidaniiti hoomlasa Kanadaarraa galeef lafa hiyyeessaa kannitanii jechuudha. Shame on you guys. Ummanni nu bulchaaf isin filate malee lafa nurra gurguraati ala nu bulchaa je'eetii miti. Amma isin hogganeef hin jettanii ulaagaa hogganummaa guutu. Very sorry. Nama dhagama. Oromoon gatii itti TPLF irraa kaasuuf dhiiga gannaqee lafee caccabsee fi wanni arra Oromoon ta'u jiru waan quba if nama nyaachisu. Jarjaraan waraabessaa sa'a gaafa qabeetti Oromoon. Wahidduu enne garaan nama bada. Wahidduu enne garaan nama bada. Ankaniin jiru dhumarratti warri mootummaa kanaaf xabaqaa baatanii ganamaa galgala dubbattan boru maatii keessanirra ga'a. Boru waan baalchaan dheengadda wallagga keessatti maatii keessanirra dhufaa jechuudha. Wanni arra arsii keessa guyyaa arraa kanarratti maatii keessanirra dhufaa jechuudha. Dhuma keessan akka taayyeetti ama 7 fi ama 8 seentanii jechuudha. Kasirna kana taayyee danda'a caala faarseen jiru. Yakkamaan taayyee olii meeqa odoo jiru taayyee hidhame jechuudha. Waay? Warra qottee duudaatii olii akka dalagee. Warra qottee duudaatii olii akka dalagee. Shiftoota Aadan Faarahi ummata Oromoo dirree dhawaatiin ajjeessu jiru kana caala yakka dalagee. Lucky, it is one thing. Dubbiin dubbuma Hayilamaariyaam Gammadaa faadhaa jechuudha. Hanga feete waan ni gootu. Oromoo waan taateef. Sirni kun Oromoo miila isaa dhiqu malee Oromoo mirga isaa falmatuun barbaadu. Abiyyiin waaqatee haga dhumaa mootummaarra hin jiraatu. Waaqatee haga dhumaan jiraatu. Ni deemaa jechuudha guyyaa tokko. Gaafa inni deeme Oromiyaan arra taan Dubaayiif gurguramtee, taan Suudiif gurguramtee, taan Chaayinaaf gurguramtee waan ni ta'a. Ummanni Oromoo you will see yourself middle of nowhere jechuudha. Kaadiree nama qarshii 500,000 nyaattee gabbaatee waa dubbattu gatta'attee yaada. Namni jibbanna dhuunfaa walirraa qabu hin jiru. Jibbanna dhuunfaa tokko namni walirraa qabu hin jiru. Garuu gaddaa fi gadadoo ummata Oromoo irra deemu jirtuutu garaa nama nyaata. Amma hoggaa warroota sirna kanaan mormuun ergamtuu TPLF ergamtuu wayyaanee tanfaatu jira. Warra kanaa ol wayyaanee ergamee jira. Warra kanaa ol TPLF ergamee jira. Maa waan dabre yaadanne. Waan afaan isin dhufe dubbachuu dura maaliin dubbadhaa jaa yaada. Ati haati Oromoo, abbaan Oromoo, ilmaan Oromoo kana dhuman sitti hin dhagahamne. Ati miseensa waan nyaatu malee waan yaadu hin beekne jechuudha. Anyways, waa hedduu dubbachuun mataa nama dhukkubsiti. Ammalleen kaniin jedhu warri nuti ilmaan waaqoo guutuuti, ilmaan gootaati, nuti ilmaan jaarraa abbaa gadaati, ilmaan gootaati jettan. Isaanii goota malee isin gootaa miti. Isaan goota. Waan yeroo isaanii godhuu qaban hojjetan. Dabran. Arra garuu amaanaa isaanii nyaattaniiti diina dhaalchiftanii jechuudha. Arra baalee walakkaa ol lafa ilmaan Ziyaad Barree taatee jirti jechuudha. Harargee walakkaan takka lafa warra Ziyaad Barree taatee jirti. Walakkaan kaan lafa warra Ismaa'il Umar Geellee taatee jirti jechuudha.
eessa jiraree gootummaan kee ani ilma jaarraa abbaa gadaati ani ilma waaqooti keetu maqaa gootan kanaatillee xureessina bakka rabbiin isaan kaayetti nagaanaa jiraatanii nagaanaa fuura baafatanii tokko oromoon wanni beekuu qabu keessaafuu naannawni dirree dhawaa akkuma ugaastichi dayyuusni warra Gadabuursiitirra lola labsetti oromoota dirree dhawaati irratti lola labsuu ta'a jechuudha. Maaliif shiftaan amala isaan dhiisu waan ta'eef. Sooma isa bakka jirtanii ka'a hidhadhaa. Zeelaan biyya teessan deeffachuuf lola banaa jee miti. Zeelaan lafa samarrooni lafa Gadabuursiiti. Borummoo dhufee maal godha? Isa akka jirtanii ka'a lafa teessanii lahagaa waash hidhadhaati. Deeffadhaa ja'an. Isin waan akka harkaan qabdan. Tokko naannawaa ishiniilee milishiyaa leenjifachaa jiran isinuma harkaan qabdan. Naannawaa baabbileetti abdii eenyu namicha oga kililii shanii kana Mustafa Agjar milishiyaa leenjisaa jira jechuudha. Ati maal godhaa jirta? Mancaallee si harkaa fuudhan takka hin qabdu jechuudha. So ammallee dheengadda faafam ja'an gurra dhaamolee jankara kaaniis karanaayis qumbii ja'an amma isloogaana isaanii ni agartan gaara mul'ata fadis maal jechaa jiran kun piroojeektii mootummaan Abiyyi Ahmad lafa kaayee wajji hojjechaa jiru jechuudha. Akkuma amma dura jee warri kun hamilees dandeettis itti waan kana godhan tokko hin qaban. Gaafa Afrikaa keessaa mootummaan Ziyaad Barree humna waraanaatiin lammaffaa ture. Taankii meeqa qabaachaa ture. Xayyaara lolaa meeqa qabaachaa ture. Ka Itoophiyaan lakkoofsaan bara san qabdu Ziyaad Barreen lafuun kan weeraruu hin dandeenye jechuudha. Weeraruu hin dandeenye. Arra caccabanii akka daaraa bukootti gargar faca'anii biyya isaanii guddoo diiganii sadarkaa kanaan ifgaan lafa Oromiyaa humnaan qabanne hoggaa ja'an gabbaanii nama saalfachiisa. Tanaaf lafti isin humnaan qabattan hin jiru. Kana ka isin wajji godhaa jiru namicha kiiloo 4 taa'u kan nuti siin morminuu yoo feete duyda keenyarra deemi waanuma nuti jenne qofaa nuun je iyattaniin saniitu kana isin wajji godhaa jira jechuudha. Okay. Garuu ummanni Oromoo waa takkaas arkachaa hin jirtu waa takkaas sii godhamaa hin jiru. Irra fiixeen qubee afaan Oromooti ta'ama 30 kana wanni godhaa turan. Arra qubee afaan Oromootirra qubee afaan Chaayinaatiitu haa baratamuu je irra leellifatmaa jira jechuudha. Maaliif ministeera barumsaa kafarra Oromoo ka Oromoo dhageettii fi arkaan feene ka qabsottu waaniin seene Oromoo dura dhaabbachuu fi gaafaan mana hidhaa seene Oromoon ama 16 fi ama 70 yaanni isaanii akka tokko kana qabsoon naneqe je Oromoo foobiyaa ka qabu qubee foobiyaa ka qabu arrasaniitu ministeera barumsaati jechuudha. Oromoon gaafni ati duute gaafa namichi kun ministeera barumsaa siite jechuudha. Okay. An sabni biyya san keessa jiru ka ilaalcha gaarii qabu saba tokkoof kabajaa qabu walqixa ummata tokko tiriit godhu angoo biyya sanii qabachuu hin qabu miti. Garuu namni jibbanna Oromootiin bokoke akka ammallee Oromoon akkuma ekonomiidhaan if booda deebisuu sagantaa kaayyatanitti Oromoo barumsaan if booda deebisuu ka jedhu sagantaan bara Haile Sillaasee arra Biraaruun Raggaatiin ragga'amaa jira jechuudha. Afaan Oromoo maaliif afaan Chaayinaa akka biyyoolessaa baratamu jedhame. Afaan Oromoo saniifu prioritiin hin kennamne maaltu fide jechuudha. Because biyya san walakkaa ol Chaayinaa waan bitatteef jecha. Okay? Kana jechuudha. Garuu dhiini ilmaan Oromoo, dhiini qaroo fi qarree Oromoo gaafii mirga abbaa biyyummaatiif bahe arra sirna badaa
sirna Oromoo arkan barbaanne sirna faashishtii gubbaan Oromoo fakkaatu keessan diina Oromoo ta'e harka bu'ee jechuudha. Kanaas ka if godhe Oromoodha. Kanaas ka godhe hiyyoota Oromooti. Kanaas ka godhe aktivistoota Oromooti. Warra ni nyaanne je'ee fiigee nyaadhame jechuudha. Nama dhaga'ama. Tokkoon keenya kamaatiin keessatti madaa'in hin jiru. Kamaatiin keessatti hin du'in hin jiru. Aanan ganna qame hambada qabatanii jedhan. Ammallee alert. Sheekootiin gabbaatanii waazii jimaanuu raggootan. Kunoo lafti baalee ta'arra Soomaaliin fudhatte taniin amma isinii himetanii jechuudha. Lafti Harargee talaalanii agartanii jechuudha. Rabbiin dura silaa wanni waajiba isinii godhe nagee ummata keessaniitiif nagee biyya teessaniiti. Garuu ajandaa mootummaa qabatanii gabbaataniiti zoonii tokko irratti lola ekonomii labsitanii jechuudha. Amma naannawa dila kana baala keessaa fudhamee naannawa Soomaalii jala galee alaabaa isaanii irra dhaaban Oromoo achi ari'anii warra biraa fidanii achi galchan hoggaa jedhan isinitti hin dhagahamu sheekootti Oromoo. Sheekootti akka teessaniiti tamii diyaarra ol baatee lafa san lafa teenya deeffannetti eebbisaa jirtu. Kun maal nama agarsiisa? Gatii mootummaan waan kan harka keessaa qabuuf sheekootiin takka gabbaateen dubbattu jechuudha. Zim hin agarre hin dhageenyedha. Garuu Rabbiin itti isin gaafata. Rabbiin itti isin gaafata. Ummata keessaniif maal gootanii haqa ummata keessanii eeydanii ni jira moo hin jiru sheekootti keenya kun. Jiruu addunyaati jettanii hanga jirtan kana jettanii dhugaa saba kanaan awwaalina. Haqa saba kanaan awwaalina. Saba kanarratti cubbuun hojjetina. Arra sheekootiin teenya talakkii humaanuun godhanii akkanuma mootummaa kana faarsinee jiraannaa jettan dhumarratti hagaaga'ama keessaa bahuu hin dandeenye seenuu jiraatu mootummaa faashishtii kana jalatti isin akka ta'e qabaanaa ta'an jechaan irra ji'a kana. Akkuma dheengadda abbootii gadaa manguddoo akkamiin namni manguddoo akkasii harki dargaggeessaa dhawa. Akkamiin namni manguddoo akkasii ciibsee duubaa dhawa. Isinis sirni kun nurraa deebi'eettanii numan eegina. Sababni isaa waan Oromoo taataniif. Hamma feete faarsi taayyee danda'a caala namni sirna kana faarsi hin jiru. Hamma feete kootu ati ilma kiyya jiidhuun gaddu inni ilma keetii miti. Dhumarra akkasi nyaatu sii jechuudha. Kanaaf Oromoon yoo waliin fala barbaaddate. Yoo waliin maal goone jee waan godhuun dhabuu jechuudha. Kanaaf jabaadhaa bakka jirtanii ummata keessaniif sagalee ta'a. Ummata keessan quba qabaadhaa. Wanni killiliin 5 fi warri Jabuutii Oromiyaa bahaarratti godhu jiranii fi godhuuf sagantaa qaban waan xiqqaadhaa miti. Waan xiqqaa miti. Gatii amma yoon dhaabne gatiidha nu kafalchiisa. Gatii nu kafalchiisa. Kantiibaa Dirree Dhawaa lafa miskiinaa deebisiif. Lafa miskiinaa deebisiif. Miskiinni san akka ilmaan keetitti keeta muratanii Ameerikaa dhufanii mana kireeffatanii jiraachuu hin danda'an. Lafuma sanirra dhalatanii hireen isaanii achuma. Ati arra ilmaan keetiif haati warra keetii ollaa kiyya jiran. Mana kireessitee fi meeshaa mana guuttee fi nagayaan taa'aa jiran. Garuu ilmaan Oromoo nagaya dhorkitee mana keessaa gayyaaftee hiriyyoota keetiitii fi warra isaa kajabuutiitiif lafa Oromoo gurguruu jirta jechuudha. Sitti hin dhagahamu. Sitti hin dhagahamu. Sitti hin dhagahamu xiqqoollee sheemiin qabdu. Bar yoo humniti biraa tasi caaltulleen kana si goosifte. Bar naannawa kana bulchuu hin dandeenye I resign jettee dhugaa jiru uummataa himulillee dhiirummaadhaa bar. Akkuma dheengadda Minister of Communication in Somaliland
gaafa ummanni isaa akkasi gadabuur booramaa keessa dhumansan ayirizayin jeen ummata kiyyaa dhumu taa'ee ilaaluu hin danda'u jee angoosaa irraa gabbu jechuudha. Arra ummata kee akkana godhuurra angoon tun silaa funyaaniin si baate irraa gabbuu teessi irra hin jiru. Lafa haadha hiyyeessaa gurgurachaa, haadha hiyyeessaa ajjeesaa, joollee akkasii hoggaa tiraaktarri mana irra diigu karaa akkasii fiidu san joolleen san silaa joollee ta'e taate maal jettamoo Khadiir Mukhtaar, Khadiir Johar. Sittaa dhagahamu. Akka ilma Oromoo tokkotti sittaa dhagahamu. Nama wayitiitu yaa saamii hateenya namni kun fira keenya waan je'iniin ija ummaa teetii wajjinis firumma qabanii. Ummaa teetii wajji firumma qaban. Annama haadha hiyyeessaa gabbaasee ala cicibsuun fira jee waan hin je'uun dhiisa. Nama haadha hiyyeessaa irra mana gurguree kaadiree fi kaabinee isaatiif lafa hiyyeessaa kannu. Nama intala Oromoo talakkuu garaa qabdu rasaasaan mataa keessa dhabe nama san qabee seera dhiyeessuu hin dandeenye gumaa intala sanii lakkinuun himin ajaniin gubboo kannaniifin anirraa usuu dhiisa nin du'e kaa gaafas.